Rediun dan diaka dan diaka wabi sabab biya urinuf deresi menuf dagaisi Allah ya Rabbi khiya kabajam tota fi dagefatto tordof tota radio dandiaqa ega akobe kamu ummatake naqef qabenne isarati shiradinatin ajjecha jalade se moyele rati gama gambo moyeleti bakate de garu da fumanni ke nabiyota ala ke satargamu kallati gofandi mijedudan tumsa tasisun ke sanni adatma tumsa isin tasiftan san bakasaditi qodudan bakota sadanita akke ergine isinif gabasun ke niyadatma tumsi kun bakasadi inni qodame ke sa anni tokko dabata guddir chart jedamu fi akasmasti dabata fannodi mafi akasmasti dabata ittigafatam tota dimmadu bartota arda marsabeti fi akasbasi si allo ke sajrani fi adde safia sheik edini fi akasbasi adde rahma jalde sat ergun kenna ni adatama ega gara adde safia fi adde rahmatti qarshin ergamisun isan dakqabe jiramo hin dakqabne wan jeru da fi gara adde safia tibilbille ega turti isa wajin tasuf jirra dam sal dabar fatanu leni qabane halaw itawa gubbat fana wana ferra kenna adde safia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh akam jirtan ngeni wara da fayuma fayya nageni bada da isan fayuma fayya alhamdulillah rabbil alamin bagajiratan afiana kam dassa wanni juf nageni bada da ma sha Allah bagajiratan ni harda gesani ega jirenni kun argite imala dera kesa qatta murtani bo abai qabso mata orobo kesati le shora gudda kisin tafata turtan nullen quba qabna wan dimmo mata kesani addadurma dan dimmamtani gafa ummani ke nabuqa era kasani ummata ke nabuqa esan demtani dawattani rakko sani qodata turtani ega ummani kenna ummani oromo wan kanratti hirmate dirmate wan dandau isimbira da qabso da fcharraqi ta sejira wan ummani olitti qabesumme isimbira ge tejirte adde safiya ya yunu gette wan ummati nu tercho fi ayunu gette bese kenya miliona furi fi tukashani ya yunu gette galatoma saninjeda obolentia wan isanuke nitanarkakamna wan ojenuni le rayada chujira galatoma galatike saninbadini saninjeda akahada dubartota ka durta dubartota anini isangalatofada dubartite chufi sangalatofati galatike saninbadini guya chufuma akanu walbire jenne wan dandenu walkarkaru kaup dibdani wan sila wan dibino jatan waltibu sitani obuleyante santarako gabdarako basinestani wan sunu gader gitani galatike sanin badini anin guddo isan galatu fadai sanin jet adde safiya hori buli debani me dollar idan qarshin sun me kada dola kuma furtani lama ayye heddu galato ma me hora bula de mana jijiramni kallati roga siyasatin ummani kenna oromo biyatti ke satte tasa jurule wan guddada me gara sanito so hintar kanfaten yada ke sanin lem barba nawan tae me ummani kenna bukka esun gafanni bukka era kase yero sidda wattaniti akam ke sature amma akam ke sajira bifakami dan de garsi kun tasan wudafi irakkar rufata jirtan umati yenin gaf karaba kete dufe kulabul tin kabu nya tin kabu manufike sabani wan to kollen fudenne ida tin kabani wan ida sanin kabani dole didiko jaruwati jarna deni ka dubartota ti jarole na meddu trako eddu ke bae kanshini saner gitani kara eddu ya yun urakabde rako addadda tumat kenir gae bo kenil lenir roba umati kenallen kalafke kubatak dandau wan dandau walbire jani rako sunirat aku walbasani rato jatani umati ken kagari kariya gale ammo ammantanalle rako eddu jira ardamo yale gambo Ethiopia kesat ammalle lolikae boma waladani umati garriti umati bora waladani umati garri kurako eddu bora nirrafide boman hadani wan rako neddun biyirgete hadi mincuf walirra gubani rakon sunini ardaye moyale Ethiopia kesa moyale Oromia kesa demu majesti baki na mamale gambo Kenya takaru majira warikar demele bakachu majira bibi sunin hagaranu rambukane bibi sunin gudda takarale gudda kale jalkabate mine dukubani rakuna me dumadae
rakoo hedduu deemu jira. Hayyee adde Safiyyaa horii bulii deebanii egaa akkuma reefullee jedhe adeemsi siyaasaa biyyattisan keessatti uummanni keenya yeroo hedduudhaaf taayitaa dhabee hoggansa dhabee dararamaa ture. Amma taayitaa gurguddaa biyyatti Itoophiyaa keessatti jirtu muummicha ministeeraa irraatii jalqabe haga taayitaa raayyaa waraanaa irrattillee ilmaan Oromoo muudamanii jiran bakka gumrukiif galiiwwan hundarra akka Itoophiyaatti ilmaan Oromootu muudamee bakka san taa'aa jira. Kanaan durallee gaafa muummichi ministeeraa filame Ardaa Marsabit keessatti argitanii gammachuu keessan ibsataa turtanii muummichi ministeeraa haaraan uummata Oromoof muudamuu isaa wal qabatee gammachuu guddaa ibsataa turtan. Eegamee gammachuun kun gara hojiitti illee jijjiirame rakkoon uummata keenyaa irra deemaa jirtu kun akka isiin dhaabbattuuf akka dubartii Oromoo qabsoo keessa dabartetti uummata Oromoof maal dhaamta? Akkasumas dabalataa warra taayitaa qabate taayitaa biyyattii Itoophiyaa qabate saniifillee rakkoo biyya keessa jirtu sun furuuf akkasumas ilmaan Oromoo bakkuma hunda tarcaa walitti qabuulleen haa taatu dhaamsee at qabdu akka dubartii qabsoo keessa turtetti dhaamsee at dabarfattu maali? Dhaamsee at dabarfadhu gaaf obboleessi keenyini marjuma piraayim minister fudhateen guddoo gammanne lafa. Naannoo Booranaa takeenya keessa cuuf keessatti waan suni selebireetinee gammannee gammachuun jiraanne duubaan wanni aan obboleeyyantii yaaddaa malu obboleeyyantii taangoo harka qabdu ta'a kutaa Oromiyaatii fi piraayim minister kennallee wanni aan itti dhaamadhu obboleeyyantiin ta'a Oromoo. Ganni bardheeraa rakkoo keebbaate bittinnoofte fuula cufa galte. Lafa adda addaa addunyaa sanirra cufa facaate dhaabdii Oromoo tawar jirtu illee ni jirti. Ta'a akka maanta daaboo piidiyoo sana dhaabdii Oromoo leelumaan keenya ta'aa jirtu illee ni jirti. Ala nu galcha hoogganooteen ta'a dhaabu Oromoo ta'aa jirtu tawar jirtu illee akkasii waliin quunnamtee tokko taate waan Oromoo irratti waliin hojjette lafuufi galtee akkasiin biitee na hojjettu akkas akkas nu gootu abbaa barcumaati piraayim minister keenyallee akkasitti dhaamadda pireezidantii keenya naannoo Oromiyaallee waan an jedhuuni dhaamsii kiyyiin kaan isaa dabarsu fedhu nuyin illee ni bulchoota arda keenyati dhibii isan tuqullee nu tuqaa rakkoon Oromoo teenna nulleen Oromo keenyati kanaafuyyuu wanni ani si dhaamadhu akka haadha Oromoo akka nam durdeema dubartoota Oromoo ilmaan kiyyiin toqqal jirti tokko war jirti. Ilmaan kii ta'aa jirtullee alaanaa gaggalchaa hidheessanii dhaamadda hoogganoota dhaabaa Oromoo ta'aa jirtullee dubbisa karaa nagaatiin waliin hojjadda warqeen ka'aa jirtu falanuu galchaa hidheettiin akkasisanii akkas dhaamadda. Ayyee horii bulii deebanii adde Safiyyaa Sheeka Aadan hedduu galatoo midhaamsa bareedaa nuu dabarsitee mi'a ati itti gaafatamtu dhimma dubartii Ardaa Marsabeetiti sadarkaa hoggansa guddaa gubbaa jirtaa uummanni Oromoo. Keenya Oromoon Boorana keenya keessatti illee uummanni Oromoo Boorana hedduu qubata kallatti kanaanillee hedduu qubata lafti Boorana kun lafa bal'oo uummanni keenya qubsumisa bal'aa kanarra uummatoota hedduu wajjiidhaan bara dheeraan fidamaa ture warri argitee saba birallee laf Boorana irratti qubatee hedduu waliin fidamaa ture amma rakkoo amma Boorana irratti warri Boorana waliin jiraataa ture ka argitee garri ka dur argitee Oromummaan isaan beennu amma nu uummata Somaaliiti jechuudhaan lafuma Boorana kanarratti Booran hadhaa jiran miidhaa guddaa warra liyyuu poolisii liyyuu haayilii Somaalii waliin ta'uun geggeessaa jira waan kana itti dhiheennanillee quba qabda warri kanaafillee dhaamsii haa dhaamtu uummanni Booranaa ammoo mirga ofii kabajsiisuuf bakkuma hundaa Oromoon birallee waan kan akka quba qabaataniif onni haa dhaamtu. Wanni haa dhaamu nuyi arba keenyaa kan keessallee gosa hedduu waliin qubanna karaa dandeenyu namni nam durdeem nam cufu walitti qabee duraan deema durdeema nageenyi nam cufaa irra jira nagaa daayibiisii nam tokkollee irra hin jiru ilmaan keenya kan hobbaatu sun uummati keenya kan wal fixu sun nageenyi dhabii nuu tokkollee irra hin jiru akkisan nagaa lafteen keessa buusitan isan kadaddaa kabajaan ammallee lafti cuftinuyyuu abbaa qabdi. Namu cufaa durii walumaan qubata ammoo aadaatti lafti abbaa qabdi lafti naannoo Booranaa sun ta'a Booranaati obboleeyyantiin ta'a naannoo Booranaa kennu waliin qubannu akkisaan maanguddoo qabdanii namni wal dhabellee gataa'ee wal gaafatee akka aadaatti wal gaafatanii karaa aadaatiin rakkoo jirtu furmaatiif kennatanii akka nu nagaa waliin teennu akka nu wal kabajinu akka abbootii lafaallee kabajanii. Isan gaafaddaa obboleeyyantii ka Booranaa waan an jedhuuni waan isaniirra dhaqqabee haayyuu dhageenne
rakko isa mudate chufi ayu agarre bardera rakko ke basani bardera dibi eduni sanir gae nanno borana kesat dibi eduni sanir gae mirge kesan dardani rakatani amman sarabingu darrakko te saya frumati tikenne obuleyante sanu lofte walin kuba nulle naga walin ta kara dande sanin kara serati rakko sanir dakab chufu ma frumati tulfada sanin jede dam sun sanin hadde safia shekadin heddu galat homi ribuli debani yero bralle mo mata durela da daratti a kargi taninu de attani damsan wudabar sitan abdi gudda qabna marre yero bira olargina akara dio dan dia katte du sigala ton fanna hori buli debani bakuma jirtanitti ummata ke najabesa hayye naga kes nu jiraddo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh galato radio dan dia ka dan dia ka wabi sababia urinu deresi Men of the guys, Allah ya Rabbi khiyah.